Ani Tilahun Bayisa wajjin jedhama. Umuriin koo 45 hanga 46 yoo ta'u mango, avocado, muuzii, papaya, appli. Waggaa shanan kana dura inni qallabumallee waggaadhaa amma waggaatti ofiin danda'u ture. Inni namootarraayyuu ganna hin liqqeeffanna. Ittiin immoo inni oogdiirratti ga'e wanta sana gashinaaf ture. Wanta inni qe'ee kanatti bitadhu dhabe tanan hiriyoonni naa bitanii wanti hin kaffaladhu dhabe hojii wallaalee sana yeroo hin taa'u. Dhaabbanni kun nu bukkee bu'ee. Hojii leenjii adda addaa nu kennuun hojii ogummaa nu agarsiiseetiin ofitti nu qabee eega nu leenjisee booda madda galii fooyyeffachuun sammuun keenya bashannanee haftee kunuun har'a homaa horiin qabaanne sana. Daandiin kun nuu mijatee gammachuunis natti dhaga'ama. Ani kana kan jedhamne gammachuu ani kana jedhee ibsuu hin danda'u. Ani kanaan dura ba'aadhaan yeroo baannee baanu masalaalii riqaadhaan asii ol sa'aatii lamaa walakaa amma sa'aatii sadiitti yeroo nu fudhata daandii kanaan na deemu. Isaanu achi hin geenyu du'aa keenyatu achi gaha. Dhiyeessii asitti mul'atu kana oomisha isaan nu gorsanii waggaa toonguutiin idaa namoota sanarraa sana ofirraa xumureen horiillee biteen sa'a biteen kun horii har'a horii hoolota wajjin horii jaha taateetti. Anaan akka kiyyatti akka naannoo hirribaa nu kaaseetti nu jijjiireera jedhanii